Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya deebinee dhufnee jirra. Alhamdulillah rabbil aalamiin, nagayaa fayyaa walitti deebinee jirra. Baga nagayaa walitti deebinee. Arraan tanaa uumamaa xiqqoon haasaa dhufe waan hedduumti. Viidiyoo gaddaa sana irratti namni hedduu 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 sanatti aare. Keessattuu faamiliin kiyyalleen hedduu hedduu natti aaranii. Faamilii Safaanii fi faamiliin kiyyalleen hedduu natti aaranii, hordoftoonni kiyyalleen hedduu hedduu natti aaran. Warri hedduu natti aaree jira. Maaliif aara biraa osoo hin taane, ayyaan ati jabduu si beeynaa, nama jabduu si beeynaa, komantii 2500 maali? Hedduu hedduun isin galatoomfadha. Hedduu hedduu naaf galatoomaa. Dila kan akka na jaalattanii, na kabajanii, na jajjabeessitan hin seene. Sahaanii wallaahi laazim dhugaa dubbachuudhaaf jabduudha. Akkuma isinuu naan jettan jabduudha. Garuu anuma dhagahamee ta'aniis irraa illee dubbachuu hin feene, deebillee deebisuuf hin feene, natti heddummaannaan hin deebise. Garuu namni hedduu galatoonfachuu barbaadu. Safaayilleen hedduu naan lolee, viidiyoo sanillee hayxu malee naan jee hedduu naan lolee, hedduu irraa aare Safaanis. Maaliif waan akkasii gabbaatee niiwu deebimaa'uu kannitaa fi akkamitti gabbaatee deebi'uu niiwu kannitaa fi naan jee hedduu aareenillee, faamiliin kiyyilleen keessaatillee hedduu aaranii, isinillee hordoftoonni kiyya hedduu aartanii, komantii dila naa baastanii, maashaallah tabaarakallaa, akka malee dila namni dila kana akka na jaalate seene. Hedduu hedduu takkanaaf galatooma. Nama tokkoo fi lamaaf deebii akkasii deebisuu kiyyaaf hedduu hedduu nanuu ifi gaddee. Waan takka eega miira keessa galtee goote booda deebitee sheenoyitaa. Anillee hedduu hedduun sheenaa'ee, silaa jabaadheetuma deebii deebisullee imimmaan kiyyaa asirra bahee agarsiisuu hin qabu ture. Warrummaan koomantii san barreessee takkee immoo, warrummaan koomantii san barreessee na gammadanii, imimmaan keessan itti gammadanii, ittillee bakka isaaniif gammachuu takka. Namni gizee waa siin jee deebii deebisuuf hin qabdu. Sa'a har'aan booddee abba fadhee waan fadhee jaa, abba fadhee waan fadhee barreesse, abba fadhee waan fadhee naa kaaya, deebii deebisuuf hin qabu. Na duraa taatee jirti. So I am sorry isinin jaa. Hedduu takka dhiifama naaf godhaa. Wallaahi laazim anu eegaan jechisan jee booda takka immoo eegaan deebii deebisee viidiyoo maree gallakkise, eegaa martee numa jeetiin dhiise malee deebii deebisuu hin qabu ture. Hedduu hedduu takka naaf galatoomaa. Hedduun isin jaaladhaa, hedduun isin kabajaa. Alhamdulillah rabbil aalamiini. Arraan tana jajjabaannee jirraa. Rootiin yookaan ammoo ilmaan sadii wajjin akkam akka fakkaatu isiniif hin mara inshaallah. Maqaa illee naa baasaaf isin jee, gariin Aayishaa jettanii, gariin Faaximaa jettanii, gariin maqaa hedduu naa barreessitanii. Amma maqaan naaf Safwaan irra wal qabe, Safwaan Hafsaa jeeni, ani Lujayn jeeni. Takki immoo maqaa hiriyaa tiyya, intala isii Riitaach jedhamti. Hiriyaa tiyya taniin Yemanii dhiisee dhufe, hiriyaa tiyya bichaa osoo hin taane intala biyya tiyyaa, maqaa micoo isiitiin baafachuuf fedhee, yookaan Lujeen yookaan Riitaachiin baafachuuf fedha. Safwaan Hafsaa malee jee didee jira. Wallaahi laazim Nihaal isaanii maqaa hin baasnee fi Afnaan isaanii maqaa hin baasnee fi tana isaanii maqaa hin baasneef jechuudha. Maquma tokko hin baasuuf fedha. Nihaal illee adaadaa isiitiif baasee fi Afnaan illee abbaa fi mucoo takka baaseef tasuutii jirtu. Akkanaan isiniin jordoftaa fi kabajamtoota kiyya, maqaa Lujeenii wayya moo Hafsaa wayyaadha? Komantii jalannaa barreessaan isiniin ja'a. Gizee hunda akkana dhufee qofla kiyyaa fi gammachuu tiyya malee inuma wanni fedhe yoo dhufee imimmaan kiyyaan agartanii isiniin ja'a. Wallaahi laazim komantii teessan hunda dubbisee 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 fixuu dadhabee. Guyyaan viidiyoo san gallakkisarraa galgala san hin rafne. Nama hedduu dhufee keessaan, ayyaan akkamii deebii akkanaa deebista? Ayyaan akkamii boota akkanaa namaa kennita? Ayyaan ati nama jabdu si beeyna. Ayyaan ati akkamitti imimmaan kee social media irratti agarraa? Gammachuu teetii fi waan ati itti gammaddu malee akkami social media irratti imimmaan kee agarra jaanii nama hedduu. Na dhiyaatan naan lolanii warreen biyya alaa jiran. Wallaahi laazim silkiin tiyya gizeen tanarraa cufettaan, gizeen tanarraa cufettaan, gizeen tanarraa cufettaan, silkumaan fuudhuu fi silkumaan dhiisuu nadda wallaale. Warreen hin deebisiniifis dilaatu jira. Warreen hin deebisiniifis nama hedduu jira. Warri message naa kaayes hedduu jira. Karaa page tiyyaatiin WhatsApp lamaan qabaa. Ati gaanii jira bakka ilmaanii wajji busy ta'e, warreen hin deebisiniifis dhiifama naa godhaan isin jaasumaanu. Anilleen isinilleen hordoftoota kiyya warreen na jaalattan, kan imimmaa kiyya arkuu hin feene, warreen aarsee hedduu hedduu dhiifama naaf godhaa. Hedduu dhiifama isin gaafadhaa, dhiifama naaf godhaan isin jaa jechubaannee jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiini. Ammaan tana jechuun silaa oolmaa ceesuun eessa jirti miti. Biyya namaa keessa oolmaa ceesuun hin jirtu. Warri mucoo takkaatu safaa hin naan jaabeette. Isiniif hima, mucoo takkaa biyya alaarraa, warruma biyya alaa gaati, hiriyoota dilaan qaba biyya alaatirraa na dawwalanii, "Ayyaana akkamii olmaan harkee minarraa dhiisaa?" gizee nan jee, "Kunoo ilmoo hojii akkattiin kafi jira," gizee nan jeen, "Yaa isinuu Afrikaa rahaa jirtanuu nama isin gargaaruu qabdaniiti, nuti bar arradillee boroo kaanee dalagannaa," gizee gartee naan jaasafaan gammachuu isaatii isaa banqisan. Anis hanquba kanaan hafuura fudhachuu fedha. Gizee namni nu bira hin jiraanne faxarnaa godhaa, laaqana godhii, laaqana nu godhi, ijoollee larraa kana dhagee gartee naan ja'a. So akkana isin jordoftaa fi kabajamtoota keenya, biyya namaa keessa biyyuma fedhee waa ta'u ilmaan hin jirtu. Keessattuu Yaman san keessatti, wallaahi laazimu, nama si bira jiru yoo nama si bira jiru yoo jiraate malee, takkee obboleettii ta'e, takkee fira kee malee, namuu dalagaa deema biyya Yaman san keessatti, takkee biyya Suudiis haa ta'u, namni akkasitti sii qabee sii godhu hin jiru. Inuu biyya tana keessa, maashaallah tabaarakallaa, wallaahi laazim, ilmaan lamaan dhalee mataa fi baatii 8 eegaan dhufe, ilmaan lama lafa kaayetiin jira. Taan biyya hin fidee dhufe, tana asumatti uumamtee asuma dhalattee, maashaallah tabaarakallaa, ilmaan lama warra keenya dhalateen qaba jechuudha. Akkanaas ni jordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa, asitti si gargaaranii si cina dhaabbatanii nama si gargaaruu jira. Wallahi maallaquma waa xiqqoon alaa manaa kana waa hunda sii godhanii, tabultii yoo fidattes maallaquma waa xiqqoon dooraaluma 30 40iini tabultiitis sii teessee sii daleedee, waan hunda gaa nyaatuma siin goone malee waa hunda sii gootee, ilmoo sirraa qabdee waa hunda sii gooti. Hanqa wayyaa akkasitti bareedaadha. Biyya Yaman san keessatti ufumaaf dalagachaa, ufumaaf waan godhachaa numa jirra, alhamdulillah rabbil aalamiin. Akkana isin jordoftaa fi kabajamtoota keenya, isin dheeressu hin fadhuu. Hedduu takkanaaf galatoomaa, ulfaadhaa. Ganaa deebii takka namaaf hin deebisuun isin hin ja'a. Waan daawwattaniif galatoomaa, bye bye. Gammachuu tiyyaa fi hofla kiyyaa fi gammachuu alaa mana kiyyaa malee gana inuma ija gurguddoo tana keessa agartani, ija gurguddoo tana keessa imimmaa hin agartan isiniin jaa. Abadan imimmaa hin agartan, abadan, never ever jaanisa. Akkana isin hin jordoftaa fi kabajamtoota keenyaan.